Arra obboleessa kiyya fitinumaa biratti isin erge. Maaliif dhuftan isin achirraa kaataniitu amma miti yoo fuudhee kutee immoo intala namaa jaartii namaa eessa kuteen obboleessa kiyya fuudhee. Sumaatu Eessa deemte? Hin jirtu jechuudha. Manatti ta'e kan ittiin hafares mana jira jetti. Akaakayyoo kiyyatu waan jedhe. Salphinni warra hin qabu bakka itti dhiite bula jedhani. Dubbadhullee asuma booda nagaatti. Hayyee gaamee numa deemu. Silaa illee akka callifte kana waan haftu gaaf tokko numa dubbatta. Jaartii ta'e yoo barbaadde hoteela inni dhiitee argatta achi dhaqe. Amma asitti si ajjeesee jaartii kiyya fudheen deema. Eenyu na gaafate? Adeeroo maal isaa ulaan haareetti jijjiirte ulaa duraan isa jijjiirte. Ee bara adeera kiyya mana guutuun hin haaromsee bara. Jijjiireetiin jira ulaan amma moodeela ammaati suni. Bareedu akkam adeero. Qulfiillee bareedu. Akkasitti mana haalaan haaromsite adeero. Ay mana barra nin babbareeche bara. Mana haalaan bareechite dhugaa haalaan bareechite adeero mana abbaan keenyaa waan kan takka hin haaromsine mana haalaan haaromsite adeero. Qalama jijjiirre. Qalama numa jijjiire waa bareedaa akkanaatti hin jijjiirre malee. Qalama numa jijjiirre ati ati waa hulaafaa akkatti irraa hin jijjiirre. Abbaa kee bar duraanis beeyta. Qalshii tana fedhaa beeyta inni. Maallaqa hin baasu inni. Ee baasuu tanan fedhu. Duniyaan tun numa dhumtiiti bareeffadhu mataa jiran hanga teesseefu san. Ee bar saniifuu irraa illee nu qoodu didee jira. Maal goona gaa? Harka kana cabaataa bar. Harka maal goona atuu ni beeytaa Ni beekaamsa bar ijoollummaa irraa qaba barbaasa. Amala san ijoollummaa irraa qaba. Ijoollummaa irraa Waajjirri sanee ijoollummaa irraa maallaqa hin baasu bar. Ambar duraan eegumun harkatti akkas teefaa jeetii yaadu ture. Isinumaaf ol kaa'amu yaadinaa. Akkasii maallaqa jibeessuu san booda fuuldura keessan qabeenya inni akka ol kaa'u kana bara isinumaatti fayyadama. Rabbi haa khairum akkuma teette haa godhu. Sila yoo kanuma nuuf ol kaa'u taate maatii miti. Laa isiniif ol kaa'a. Abbaan tokko bara ilmaan maamcha waa jabeessa malee. Intalli xiyya turte dhiiroo maaluma taate shaayii daftee isinitti. Laa dhaab adeera. Maali? Adeera gattaa shaayii dhiisi. Maal seete adeera? Maaliif ilma kiyya na bira dhuftanii mana adeera dhuftanii ka shaayiin dhuyne mana kana. Iddoo suutaa fi duutee gattaa adeera gattaa. Taa taa adeero. Gattaa. Mee damii fiti gaantala. Maal seete ilaala adeero? Taa'e mee adeera? Mee gattaa ilma kiyya akkin jee. Laa. Waan nyaatanaa fidduu kaa. Taa taa rakkoo qaba abba. Maal seete? Yaani suutaa fiddu rakkina hin qabu suutaa fiddu. Wallee nyaataa hojii bulchaas jirtiin si'a. Intalli tun beektaa waa sana malee dhawaa. Inni tolchitee suuta tolchitee haa fidduuti. Hayyee eegeettaniifuu. Hayya gattaa himee gattaa. Meetis gattaa. Haa haa fidduu gattaa himee. Gattaa. Gattaa. Maaliif jennaan adeera sillee dararuun barbaannu nuti amma alaan nyaannee dhufne dhuyne dhufne waan barbaadu. Dirqama mana adeeraa dhuftanii. Ee sirri mana adeeraa gisee dhufanna. Mee adeera. Samitiyyummaan tun maaliif turtiin jee gabbaate? Laa gattaa mee adeera. Samaaf gabbaate turti mitiyyummaan tun mee? Mee adeera mee gattaa wayii siin jee mee gattaa. Adeera maal seete? Nuti nyaanne dhuyne dhuyne alhamdulillah galata rabbiiti mee gattaa adeera gattaa. Mee hayyee gattaa inni fiddisiree mee taa'e. Maa cinqamtaati? Mee maaliif jennaan amma yoo dheete ilaal waan dalagu jirtu tana harkaa balleessita adeero. Ilaal tanaafuu is nuti beeyta amma makiinaan is alan nu eegu jirti naaf obboleettii tiyyallee beeyta. Mee ati haa ilaal. Laa gattaa biftu gattaa achumaan gattaa laa dhiisi mucoo Laa deemiti ilaala. Gattaa mee gattaa obbo takka adeeraan kan obbo takka sin kadhadha gattaa. Deemiti ilaala. Tiyyallaa ta'e gattaa. Mee isin ilaaltee dhuftu kaa. Naaf ati dhuyinee nyaannee dhufne mana namaa jirra maal taate obboleettii tiyya biftu nu qaaniisini gattaa. Selma kiyya. Mitiyyoo bar manni kun mana keessanii. Yoomi wallaaleen qasan. Duuboo ilma kiyya. Mee adeera san rakkina hin qabuuti mee isummaa naa. Hayyee eega jettaniifu. An amma hiriyaa na godhataniiru. Hiriyaa san hin taane barbaanaan achi seenaa nyaadha. Akkana kun adeera. Hanga isin fiddutti nyaadha dhugaa. Ogguu isin fidde eeggadha nyaadha. Adeera akkasii. Akkana taate. Akkasi. Hayyamee odeessa. Ta akkasiiti adeera mee. Ta akkasiiti mee qo'ee dhufe. Fincaantu na qabe mallee. Abba, kalaas jaartiin kiyya suutaa dhuftuuti. Ana ammoo hojiin qaba nin deema. Ayyuma keessumaa hojii waa nyaattee deemtu ree shaayillee taatu dhugdee. Rakkoon qabu rakkoon qabu. Hayyeen maka yoo bultellee ganama haa dhuftu. Rakkoon qabu rakkoon qabu sana yaadina. Bultee dhuftu. Meen tala tiyya. Haa ilaali mee mucayyoo sun mana keessa. Asinti deemee karaa kushiinaa kana ilaali mee. Turte kamtiyyooni way ajaa'iba maal jechuu siiti. Risaalaa ta'uun anuma moo. Eessa deemte? Hin jirtu jechuudha? Manatti si eega jettee naa barreessi. Mana jira jetti. Natti taphatte jechuudhaaf. Natti taphatte jechuudhaaf. Wayi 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 ana ana sharafu anuma sharafitti taphatte jechuudhaaf. Wayi ani bade wayi ani bade wayi ani bade wayi sharaf wayi sharaf. Narraa dalagatte jechuudha. Amma isa jirti dhee barbaada. Bibi, obboleessi kiyyaa hin jiran. Yaa? Eessa kutan? Wallaahi waan beeku. Wayi takkana qabattee eessa? Eessa waliin gabbaan tuqa kun jaartii namaa tolchi mana kanaa beekan. An takkana qabattee yoo saame eessa waliin kutte ijoolleen eessa kutte? Wallaahi mana hunda keessa ilaalee hin jira. Hin jiran. Intalli tiyyaas obboleessi keetis. Hin jiran. Arra obboleessa kiyya fitinumaa filatti isin erge. Maaliif dhuftan isin achirraa kaataniitu amma mitiyyoo fuudhee kutee immoo intala namaa jaartii namaa eessa kuteen obboleessi kee fuudhee. Sumaatu nu afeeree. Amma anillee nin deema. Ni deemta yaa mana callisaa. Ee amma nin deema. Duuba osoo hogguu takka afaan kee kun sossooyin osoo shaa'iin dhugin osoo hogguu takka afaan kee karaa illee hin dubbatin kaatee deemuu deemtaa. Inshaallah dubbadhu sammuma booda oma takka rakkoon qabu. Akaakayyoo kiyyatu waan jedhe. Salphinni warra hin qabu bakka itti dhiite bula jedhani. Dubbadhullee asuma booda ana gatti. Hayyee gaamee anuma deem. Silaa illee akka callifta kana waan haftu gaaf tokko numa dubbatta. La nagarra jiraadha ka nagarra nu tura. Hayyee mee nagaa akka. Akkam jetti kilaasiin bareeddu? Qoy bira kana hunda maaluma si godhe inni? Mee naa himi mee na taphachaa. Motora takka kheyriin dalaganne gaarra kheyrii dalagachuun qaba. Abboo kana misi. Asumatti miskiina taphata. Zaalimni dachee rakkisee jira. Abboo na dhageessaami? Nagaa boodan si gaafadhaati. Jaartii tee yoo barbaadde hoteela ililiitii argatta achi dhaqe. Maal jechuudha? Fixadhee jira. Hanganuma ani hedduu naasa'u nageetti. Akkas taanaan fagoo nanne jechuudha. Hoteelumaan nama keessaa qabu naa dhaye. Yeroo gammachuu dubbii ariifata wayitiin qaba waasitti mu ture. Gama hoteela keessanii keessummaa haarawaa hadha dhufeetu jira. Haalaan isaanii waan nama qaqqaalii ta'aniif sapiraayizii ajaa'ibaa waan qopheesseef osoo isaan hin beekne qulfii isaanii tokko of biratti hambise. Waan jechaa jirtu kanaaf hin yaadani. Sanaanuma irratti dhiisi. Qulfii isaanii tokko akkana argatu na taasise. Waliigallee miti. Si dhufuuttan jira boontu. Ati osoo hin jaalatin akkamitti si kanneen deebi? Ani kadhee malee jeeqsi dirqina kan hojjetu jiru. Ati dhuguma rabbii sanis silaa isan jaalanne? Ati beekta maal nagaa tokko. Hangaa intala adiirratti ijaa nama ati jaalattu hin beeku. Yaani namuu keessuma fi beeka maleedha. Kanaaf wanni isin jechuu barbaade. Dura ammaan tana ati isaayyoo adda baate amma fakkeenyaaf silaa illee booda abbaan kee abbaa kiyya biraa dhaqee si fituun isaa kan qabu. Mee yeroo san dura akkam isaan adda ba'uu filatta? Silaafoo ani isaan koruu bara adda bahuun kiyya laal waan jiru waan jiru waan oolamne kun. Abbaa kiyya yoo isaaf na deebisallee inni fi fannisa malee isaaf hin deebi'u oolamne. Dubaati yoo isaan adda baate yoo achi booda akkam taate? Yeroo hin barbaadu ni jira daree kalaas ni taaree dhiirallee hin baruu harka dhiirallee nan da'oo akkamatti hin taane. Barra jechuun maal seete ilaali? Siin gorsaan gorsa obbolummaa siin si gorsa intala adeera kiyyaa. Intalti dubartii takka yoo fakkeenyaaf jaarsa siitii wajjin wal dhabdee adda baates yaani deebisee gizee ka onnee sii banu yoo harkatte. Lakki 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 bismillaahi natti illee ni ittillee yaadu. Laa laa laa. Akkas jechuun nama jaalattu qabda jechuudha. Kana maaltu siin gee? Ilmaa warra asan qabamtan ka eenyuuf seete? Maal jechuu keeti Atoo Sharaf? Jaartii keessa jedhama. Fireendii keessa jedhama. Hoteela kan fiddu. Jaartii namaa fuute. Waan jechuu barbaade dirruma beetii. Wanni jechuu barbaade. Asitti jaartii kiyyaaf si asitti walitti sin qabe. Amma asitti si ajjeese jaartii kiyya fudheen deema. Eenyu na gaafate? Intalli keedda si gante anallee naganuutti laaftutti ilaali. Kanaafuu amma waa biraan barbaadu ani qarshii kiyya barbaada amma qarshii kiyya kanaa deebiftu barbaada. Qarshii tiyya. Qarshii kiyya naa deebiftu qarshii kiyya guddaa sana hunda sitti baase sana qarshii sana fedha amma waa biraan barbaada. Egaa ati qarshii kee feete intalti tiyya akka duraan na biraa baate akka gaafa na biraa baate sanitti yoo naa deebiste si gala. Maal jechuu barbaaddeet naaf hin galle. Dubara manaa fuute laal akka uumamtetti osoo tamanaa akimaa dheeytee tolfamte forjii osoo hin ta'in dubara forjii osoo hin ta'in dubrummaa akka dhalattee san yoo yoo naa deebiste mana kiyyatti muciyyoo maallaqni kee. Waan dur hin jirre akkamitti as deebistaati? Hadha fiduu dandeessaa waan akkasii. Eega akkas taate maallaqa dhume ka'asiin seenee jalaan boolla kute san boolla keessa deebisuu ni danda'ama. Maallaqa kiyya karaa itti fudhu natu beeka. Deem fudhadhu jaartii takka bulfachuu dadhabdee intala takka. Nuti gaafa akka keessanii gaafa hiree qabnu jaartii teenya bulfannee 2 3 4 5 6 teenya bira kunne to'ollaa guutuu amansiifnee bulchuutu. Intala takka bulfachuu dadhabdee fiddee naan darartu takka bulfachuu dadhabdee gaafa keessanii kana ijoollee zabanaa ta jilba ciraa ta hudduu uraa ayi carraa ijoollee zabanaa Jilba uraa fi qofa hudduu uraa malee uffachuu dadhabde. Dhalaa bulfachuu dadhabde. Way carraa keessa. Khayyat ma deemna irraa amantan. Isin Khayyat amma fudhu deemiti. warra kan maatii bira tartanii warra ollaa bulchitan jechuudha amma. Nuti gaafa keenyaa san gaafa keenya meeqa martoo hojii seenneetitti bakka meeqa geessine ganda deebisna laata. Si galee? Amma kana hunda haasoftaamni kana ofirratti dhiisiti. Garuu immoo maallaqa kiyye karaan fudhu ni fudha. Kana beeki kana. Gaafa warri qeqeessanii warri jilba ciraa fi hudduu uraa kun nurraa maallaqa fudhate nuti mataan lafa deemna. Duraan odoo si barbaadanuun argamtu har'a immoo eessa nu barbaadee dhufte? Dubbiin dubbii jaartiiti. Kanaaf hanga makee dhufe ati keeroon qarshii narraa yaadee intalli isaa nagante. Sana qofaa miti. Eda mucaan ishii wajjin nagante. Wajjin argee anaa ajjeesuudhaa ka'e. Abbaan dhufeen harkatti qabe. Anaa fi abbaa ishii achumatti nagatte mucaa sana wajjin gurte. Dhaabi dhaabi dhaabi. Rakkinni kee maali wanni isheen si gantee? An rakkina tokko hin qabu. Akkanumaan lafaa kaatee nagante. Duuba rakkina kee kana sirreessa maali faayidaan kiyya? Anis waan hin beeku hin qabu. Akka ati keeroodhaan alatti qabeenya yookiin diinagdee gurguddaa fi hanna gurguddaa adeemamaa jiru. Akka fakkeenya mana achii fa'a. Mucaa qaama irraa dhiqanii jiranii? Irraa dhiqanii jiran. Jaartii ta'e waan tokko qofa ittiin micoo guddoo isinirraa hojiif dandeessees hin jira. Yoo immoo daa'imman tajaajiluu dadhabde jaartiin tante isis ta'e isis akka hojii na bira hin qabne hubadhu kun sammuutti si haa galu. Tole ayee ni himaaf. Ati amma na sodaachisaa jirti jechuudha. Kun sodaachisuu miti. Atis na gargaarta anis si gargaara jechuu kiyya. Walaa gargaaru jechuu kiyya malee waa biraa miti. Akkam sitti fakkaata sin? Intal ogum dhufte eessaa dhuftee eessaa jirta? Eessaa dhufteen jee bara? Na laaluuf moo? Alhamdulillahi rabbil alamin. Akkas hin jenneeti. Hay as dura amma sharafis jaarsi kee xiqqoo dura asii kute. Karaa kan wal agarree eessaan dhufteeti? Akkas hin jee waan saa waan jalaa badee barbaada dhufe kaa waan dhufeef. Na dhageeffadhu. An duris adeerri kee obboleessa kiyya na kaayineeti amata meeqa guutuu kanaaf inni waliin dubbisin jechuudha. Amata 10 waan caalu addaa jiraachuu jirra. Amma deebitee atis lamada sababa mucummaa isaa dheengadachirraa dhufee na laalu dhufeef na kaayintee baddee jechuudha. Isa jala baddee jechuudha. Mana kanarraa. Abbaan isin kaayine siitiituu namaan hin fedhetti na kanne dirqi. Duuba akka fedhe rakkinni si bira. Na dhageeffadhu. An abbaa fedhetti si kan. Abbaa fedhe si kannuuf mirgaan qabu. Sirra lafeetiin si guddise yoonan ajaja kiyya qaala kiyya gootee bakka nan fedhutti yoon sin kennanne akkam ta'u qayti amma gabaabdumatti. Akkuma obboleessa kiyya na kaayinatti atis na kaayintee waan jirtuuf nagayaan karaa adeera keetii dhageessee laal gantuun gantuu barbaadde duraanuu eega warra san barbaadde eega obboleessa kiyya kana gane san barbaadde na kaayine san barbaadde eega ilma isaa edaa duraanuu wanni jaaladhuun qabaa abbaa kiyya kan jaaladhu na kan taatee gaafa sana iyyutuuf edaa isa sammuu ta'e keessaa qabdu jechuudha. Amma si dhufeemi si dhufe. Dubbiin akkasii miti. Dubbiin akkaati beeksisanii miti. Anaaf inni obboleeyyan malee waan biraatti akka nu jidduu hin jiru. Obboleeyyummaa malee kabajaa malee waan biraatti akka nu jidduu hin jiru. Laalammaan ijoollee xiqqishoo hin taane moo jaalala naaf itti dhufte kanaa sossobtu. Lakkii abbaa lakkii. Naanaa naaf itti moo karameellaa. Lakkii abbaa. Anjoolleedhaa duba. Duba duba akkamitti si galche mee ati namarraa ijarraa nama beektu duba akkamitti si barbaada mee akkamitti si guyyaa sana kanneen dirqii dhaqsin na fuutee na kannite amma maali mee. Inni baafra lubbuutii ani baafadhe. Na dhageeffadhu amma ilma namaa ganda warra soddaa kanin maallaqa dira sana irraa fuudhee gaafa san itti siqan intala warra guddaa jaanii dhufanii narraa fuudhan gabbara meeqaanis itti ol kaasee sababaa sanitti maallaqni isaanii jechuudha akkana jira laal si galee. Isaa jaalattillee waan hin jaalanne reefa maali dubbiin akkasii amma dubbiin naa galchan illee na gurguratti namicha sanitti namicha hamaa sanitti namicha laal zarmaazarii isaa rahmata hin qabne isa na gurgurtaa ani isaa biisuu isin hin fadhuwan. Na dhageeffadhu ijoolleen ammaan tanaa tajilba horaatiif ta'u duura ni beektaa miti yoo maallaqa giyaa maallaqa na giyaa irraan fuudhin nama bulfattu. Keessaa ni agarta keessan faan jilbii horaa hudduu nurra kanaafuu maallaqa yoo akkasitti irraan fuudhin namni nama bulfatu amma dantaa maallaqa isaa sana jecha si jabeeffata. Wanni as deddeebi'uuf silaa gaafa sana gatii rakashaan si kanneen silaa gaafa sana bilaashi si heerumsiise mana kanatti hin deebi'u silaa achumaan kutaa. Si galee miti amma kanaaf amma yoo kaayina kataatu taate karaa warra adeera keetii. Adeega maallaqa sana keessa amma dhuftee akkanaan jetta. Maallaqni? Maallaqni yoo barbaade ilma ati kaayina taanaan niin deebisaafan. Si galee miti. Ani isallee hin fadhu jii bultii isallee hin fadhu. Kala sillee si jibbeetiin jira. Na jibbitee jirte jechuudha. Eega na jibbitee jiraatte wanni as dhuftuuf maal? Laala amman bakka hojiitiin jira hojii sin dhaqqabu fuuluma kiyya kana dura kaayina irraa bahe karaa mana kiyya irraa. Kaayina bahe. Narraa bahe harkaa ta'e nan doona irraa bahe. Silaa gaafaan si dhalu san hojiin guyyaa tokko ittiin bulu dalagadde irra faayida yaa ijoollee safana. Waa'een ani waggaa meeqaaf dhoyse akkamii beekuu dandeessanii naa himee sharaf. Wanni hundi yeroof dhokata malee gaafa guyyaan gahe akka ifa ba'u hin beektu ati. Itti yaada amma maktaba kee gadhiisitee. Ana deemuu nan dhibu tolchitti yaadi. Atis na fayyaduu qabda anis si fayyaduu qaba. Yookiin kaan immoo wal balleessuu qabna. Itti yaadi. Wah. Yoo. Atamma waan balleessitee dhuftee hin beektaa? Barra ni beektaa? Niin balleessaa osoo yaadee hin ta'in na harka ta'a. Na harkaa taati na harkaa taati jette. Mee akkamittiin si amanee hojii irra si kaa'ama? Hojii gurguddoo maallaqni isii bareedaa mee akkamittiin si ramaduu danda'a? Akkamittiin irra si kaa'uu danda'a? Rakkoon qabu fuulduraaf ni sirreeffadha inshaallah. Namni amma sirreeffatin fuulduraaf illee sirreeffachuu hin danda'u. Ka'i narra ta'e. Tolchitti yaadi. Atis na fayyaduu qabda, anis si fayyaduu qaba. Yookiin kaan immoo wal balleessuu qabna. Itti yaadi. Dhageessaa tufeeroo jaartii abbaa jalaa baafte amma deebisuu baannaan narras kasaaraa guddaa dhufa, sirras kasaaraa guddaa dhufa. Takkichi tana beeki. Dhageessa qofa.